guyyaa sadii kanamni isan hanqanne keeysaa guyyaan du'aa guyyaa tokko. Guyyaan du'aa sababaan ittiin du'an haa heddummaatu malee duuti takkuma. Arras faraqaan obboleettii teenyaa haloo daawwee ta'ee isii geggeessaa jirra. Kanaafuu rabbi warra du'a isiitiin qalbiin cabte hundaa'u rabbi isin haa jabeessu, sabrii isin haa kennu. Isii rabbiin araaramee fi dhiifama godhee fi jannataan haa qananiisu jechuu rabbi irraa kadhannaa. Amma itti aanuun wanni jabaan bakka kana godhuu barbaannu irra salaanna. Salaata jechuun rahmata kadhatuuf jechuma. Kanaafuu wanni bakka kana wal geenyeef tokko irraa cimaan isa kana. Akka amantii teenyatti nabiin akkijuu sallallahu alaihi wasallam nama janaazaa isaa nama 40 irraa hamma 100tti namni irra salaate rabbiin ni araaramaa fi jedhan. Araarama san rabbi irraa kadhannaaf namni lafa jiruu fi hammas jirtan hundinuu ajanyi rabbi biraa nuu kenname. Nama tokko miseensa laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah nama jecha kanaaf miseensa tahe irra salaannee akka nama muslimaa tokkotti geggeessu ajaja shari'aatu nu kenname. Ilmi namaa abbuma fedhe haa ta'u dogoggora mataa ufii qaba. Sun isaa fi rabbii isaa jidduu jirti. Geggeessaan amma irra geenyetuun tasalaataa waan ta'eef warri bakka makiinaa janaazaa jirtan janaazaa makiinaa keessaa baaftanii bakka sanitti achi nuu baaftan hanga irra salaannutti nu jala deemtan hanga gabaabaa kana reefu isin jala deemaa turre asii achi amma nu jala deemtan irra salaannee hanga isinii kenninutti harka keessaniin ammoo amma achi baaftanii raareessan janaazaa nuu kaaya akkuma gabbuuneen irra salaannaa warri asriin salaatiin illee nuti hafnee salaannaa janaazaa yeroon awwaaluu waan qabnuuf harallee hogga deemnu akka nama mixiitti deemuu osoo hin taane janaazaa saffisaan deemnee guyyaan awwaaluu barbaachisa. Janaazaa halkaniin eeguunis barbaachisaa waan hin ta'iniif yoggaa baanee karaan silaa banaa waan ta'eef akka gaariitti daddafnee deemnee akka awwaallu amma akkuma asirraa buuneen salaannaa warri achi jirtan janaazaa raareessanitti nuu baasa. Sabrii rabbi isinii haa kennu, isiifis rabbi jannata haa kennu.